Olle bulle, oltanii bultanii daawwattoota keenna kabajamoo bakka jirtanitti nageenyi keessan badhaadha jecha. Egaa akkuma baratame haalli yeroo ammaa kana mata duree guutummaa addunyaa ta'ee jiru. Vaayirasii koroonaatiin haga ammaatti vaayirasii koroonaa kanaan kanneen addunyaa irratti lubbuun isaanii darbe gara namoota 59 jala kalaa'ee jira. Egaa haaluma kanaan qabatamatti haga tamsaasa keenya kana seennee eegalleetti namoonni 63 jala gahantu addunyaarra lubbuun darbe. Dhukkuba hamaa namoonni 1,000,000 fi 1,773 ol ammoo dhukkubichaan qabamuun akkasumas immoo sadarkaa addunyaatti yeroo ammaa kana dursaa kan jirtu USA yookaan Ameerikaadha. Ameerikaa keessatti namoonni 2,000 ol kan ta'an lubbuun kan darban guyyaa har'aa qofa namoonni 741 lubbuun darbuu isaaniiti. Waliigalatti namoonni lubbuun darban Ameerikaa keessatti 18,145 yoo ta'u namoonni 3,236 immoo Ameerikaa qofatti dhukkuba kanaan qabamu isaaniitu ragaan bahaa jira. Egaa addunyaa guutuu raasuudhaan ammaan kana kan sodaachisaa jiru dhukkubichi kun ariitii garmaleedhaan kan imalaa jirudha yeroo ammaa kanatti. Egaa hayyoonni yookaan saayintistoonni akkasumas ogeeyyoonni fayyaa sadarkaa addunyaa jiran dhukkuba kana to'achuudhaaf maaf dadhaban laata? Farri talaalli dhukkubichaa hoo haga ammaatti maaf argamuu dhabee fi gaafilee biroo ammoo kan gaafachuudhaaf keessummaa keenna taasifanne saayintistii laaboraatoorii as Minnesotaa keessatti Dr. Ismaa'il Umar isaa wajjin turtii taasifna. Isinis ammoo nu waliin tura. Dr. Ismaa'il, naga jirtu, anaa jiraatu? Waliinuu jiraanne. Egaa doktor, isin saayintistii laaboraatooriiti. Egaa hayyuu dhukkubicha garaagaraa qorachuudhaan laaboraatoorii keessatti hayyummaa olaanaa qabdaniidha. Mee haalli dhukkubni kun ittiin deemamaa jiru maal fakkaata waqtii ammaa kana? Doodiin sanitti seenne dura OMN fayyaa dayaa waan gaarii hojjetaa jirtanii. Keessaa hoo ati Usmaan hukumee yeroo Oromoon muddama jabaa qabsoo san keessa tursanitti warra mata dureedhaan Oromoo dhaqqabaa ture. Har'allee hiree tan harkattee bakka kanatti waliin itti deebinee Oromoodhaaf dirmachuudhaaf hiree waliin harkatu keenya irraa hin gammade. Baga deebiteen siin ja'a. Baga na eegdanii baga wajjitti walii walitti deebine bakkumarraa uumamne kanatti. Fayyaada jabaadha. Dhugumatti gaafii teetii yoon deebu. Dhukkubni kun dhukkuboota ammaan dura bifa tanaan addunyaa irratti uumaman keessaa bifa addaatiin dhalate. Vaayirasoonni jedhamtu waan dhukkuboota nama miidhu keessaa tokko ta'ee kanuma jiru. Akkaataan inni itti uumamu dhukkuboota biraa irraa xiqqoo adda. Maaliif? Vaayirasiin kun seelii keessa seeneeti. Seelii uumamaa lubbuu qabdu akka keessa seeneeti san adda facaasee caccabsee jechuudha. Mujirima wayii tokko ta'ee baha. Amma uumamni isaa akkasi. Kanaaf har'aa wanni kun bifa haara'aan addunyaa irratti as bahee jechuudha jarjaratti ta'e addunyaatti. Dhugaadha namoonni hedduun dhukkuboonni akkanaa kun diingataas nama laaboraatoorii keessatti wanni kun genetik injiineringii yogguu hojjetan waan diingata nama harkaa uumamuullee danda'u waan uumaalleen uumamuu danda'u jedhaniiti namoonni hedduun amma dura irraa dubbataadhaa turanii if eeggadha addunyaan itti haa qophooftu jedhanii dhaamsa jajjabaa ergaa turanii. Warri ka Bilgeet faan waan sanfaa irratti ka dubbatan haasawa isaanii ka yeroo amma duraa tokko irratti dhaga'ee hin ture. Akkamitti beekan dooktorii dhukkubni kun dhufuudhaaf duratti akkamitti ilmaaman Bilgeet abbaan qabeenyaa beekaman sadarkaa addunyaatti beekame kan Ameerikaadha. Bara 2015 waan kana kan raaganii turan akkamitti beekuu danda'a laata? Waan namni hojjetu kana laalan laabii keessatti malu ta'an nama bara 30 oliin hojjette laabii keessayi. Laabii kana keessatti guutiin waa hojjetan. Laabiin kun dhiigaa? Laabii keessatti laaboraatoorii keessatti ogguu waa hojjetan wanni hojjetantuun injiineringii waan adda addaa hojjetuudhaaf amma akka duruutti midhaan hojjetan akka itti horiin itti horu akka itti
uumaa duratti irra jijjiiraniiti waan haara uumaa deemaa jiran ammi. Akkaatuma waan uumaa san jala deemee tokko waa uumaan kan akkaataa uumaan fiifuu walirraa hortu ilaalaniiti san fakkeessanii wal horsiisan. Tanaaf vaayirasiin kun baakteeriyaan seelii mataasaa qaba. Seelii mataasaa adda mummuramee wal hora. Amma yoo fakkeenya amma waan akka namaa faana waan akka bineensaa yoo ilaalle dhiiraa fi dhalaan walitti dhufaniiti ibin pilaantiinuu ilillii keessatti meel enna fiimeel walitti dhufteeti wal horti. Hormaanni akkasitti deema. Baakteeriyaan ammoo ifi adda baqaqe seelii mataasaa adda baqaqee adda baqaqaadha heddummataan adeemaa jechuudha. Kun ammoo seelii keessa seenee mataa isaatii lubbuu hin qabu seelii keessa seenee seeluma san tana keessa seeluma sana caccabsee waan addaa ta'ee bahaa jechuudha. Fakkeenyaaf amma yoo ilaalle jeneetik injiniirii kana fakkeenya yoo sii kenne xuuxxoo fi samargeela walitti kaayaniiti burtukaan addaa tokko jidduu baasan. Kan dhandhama addaa qabu jidduu baasanii jechuudha. Gaafa jeneetik injiniirii bifasanii hin deema. Akkaatuma sanatti sadarkaa xiqqisha guugaddeefne bakka vaayirasii kana guugaddeefne vaayirasiin seelii keessa seeneeti. Seelii tana adda facaasee waan biraa mujirima biraa tokko akka waan gaarii ta'ee bahuu danda'a mujirima biraatis ta'ee bahuu danda'a jechuudha. Amma vaayirasiin seelii namaa dhiisi seelii baakteeriyaa keessaa osoo inni impaktii godhaa jechuudha. Hanga seeliin amma seeliin baakteeriyaadha hisaa bira xiqqashoodha. Waan ijaan arguu danda'anii miti maayikirooskoopii addaatiin ilaalan malee arguu danda'an. Vaayirasiin tasanii gadiiti. Vaayirasiin tun baakteeriyaa san keessallee seenteeti baakteeriyaa kana akka wal hortu gooti akka isiin tun hin jiraanne faa gooti ajjeefti kuma nama miitu kanatti baakteeriyaa illee miiti. Fakkeenyaaf bahar keessatti silaa bahar ni tortora. Wanni bahar mariin qurxummii fi maal kun bahar keessa nagaanitti jiraatan baakteeriyaa vaayirasii taatu baakteeriyaa bahar keessaa kana. Wanna kontrol godhaa jechuun wal lolanii akka jireenya isaa xiqqeessaa jireenya baakteeriyaadha kana xiqqeessaa jechuudha. Kanaaf baakteeriyaan kun uumaan akkaataa itti uumaan deemtu tana namichi kun waan dhukkuba gartee daddabraa kanarratti hojjetuudhaaf organizeeshiin isaa hojjeta. Injiinaroota adda addaatiin wajjin wal qunnamanii harkaa jechuun wanni kun. Namni nama harkaa soguu dalagan nama harkaa baatee wanni atoo to'atiin barbaadiinsa harkaa uumamuu ni dandeessi. Uumaan illee uumamuu ni dandeessi jechuudha. Oguu vaayirasii kanatti deebine. Vaayirasiin kun amma oguutii inni uumame deebiin sanyiin isaa hundi dhiyeessaa maddee jedhanii jiinii isaa DNA isaatii fi maal kana walitti hiriira waliin walitti laalanii shimbirroo halkanii jedhaniini shimbirroo halkanii amaa keenya raaraatti jedhaniini seeraan tani halkan qofa barartu akka. Gama afaan garaagaraatiin golfaafaa jedhanii bakka garaagaraatti ammoo simbira halkanii jedhanii qaallitti jedhanii maqaa garaagaraatiin waamamu biyya keenya. Amma shimbirroo sanii DNA si kun sanyii simbirroo sanii wal fakkaattii jedhanii jechuudha. Kanaaf sanyii amma shimbirroo san keessatti waanuma nagayaati. Ammoo guutiin seelii shimbirroo sanii san caccabsitee baate mujirima biraa taatee as baate jechuudha. Isin akka saayintistii Dr. Ismaa'il isin akka saayintistii laaboraatooriitti haga ammaatti namoota dhukkuba kanaan qabamanii laabii isaa fudhatanii laaboraatoorii keessatti ilaalaa jirtan qorataa qo'achaa jirtanitti maddi isaa eessarraa akka ta'e waa irra geettan qabdu? Wanni hanga ammaan tanaatti warri saayinsiidhaa kan raga immoo akkuma namarree fi jettan shimbirroo sanirraa hiyyaanii jechuu shimbirroo sanii walitti hiddisaa shimbirroo sanii walitti dhaabbataa jedhanii jechuu. Malee tuttuqaa laaboraatoorii saayintistoonni tuttuqanii wanti addaa uumamee gaggabbaa'e miti jechuudha. Waan namni uumaanis uumuu dandeessonni tun wanni vaayirasiin tun uumaadhaan bakka hunda jirti. Bakka jirtu sanitti shimbirroo san keessaas jirti. Nama keessatti illee ni jiraatti. Bakka hunda jiraatti. Bakka jirtu san keessatti nagayaan jiraatti ammoo guutiin bakka sanii seelii san caccabsee baate. Waan mujirima addaa takka taatee uumamtee bahuu dandeessi jechuudha. Wanni kun akkasii uumamee bahe. Kanaaf haga ammaatti isin saayintistoonni laaboraatooriis ta'ee ogeeyyonni fayyaa kanneen biroo fi hayyoonni gurguddoon waan kana akkamitti argachuu dadhaban fala isaa yookaan farra talaalli isaa argameera moo argamuudhaaf abdiin jiraa maal fakkaata wanni kun? Wanni kun yeroo fudhata waan kana jala deemanii gartee talaalliin isaa baasuudha. Talaalliin sun piroosasa irra deemu qaba.
ogutini mala ama fakenya gafna december kaysa december sodomitti sodomitokotti jini nisa bakkas nirra dufeti khara inirra demu shanyin sa mala kata hada dabasani worri united nation in who fajase adunya da guya odo torban biren dabrini worri german wannaba se ma testi garte akamitti sana testi golani kham gosa akama kata akaini to kiti basani echo kiti testi golan worren birati amma american pan diradi baun ko woni radu fe lakinuti wan garte adunya namni bira ba hate tingar garam nu janidi tenyu ko ho ha najani ifi tibasu rasena ozo tibasu rasena ni ozo tin jala de manutu yero dura fudatte haga bi america khaisa tanem kusata mulatutti wata kalli asim bohun den denye chura worri laboratory america da ityansani gafo asbahelle ogguti labe fidani manuti testi goru te galle inconclusive result inu khanne chu resulti garantin nu askene chu tanabecha hangai sa wan kala qajel patanu yero harka furat mali adunya tan gaizati khara business atante khara siyasati niste khara dadda tin no dogoma ama american if it one bontu yecha tabiya birara ufte testi biya birara ufte nu tittingar garmu khayne tol fanna yani yechu so wana kanakana ta tu garte na ma akka once akka sala barbach akka dakkame na ma gora ayechu wani khara khana harka demte garafula drato doctor smile garafula drato abdinjira wan kana tawachu da talalli ni sa argama yero fura tamale ni arkama amma wani ratti wani inni arkama dawan len ni arkama hagamati virusi production masagarte olorasat latisu akaisin garte susa dem tugodu wanin tain bakaisi mitasana ma midama hana qamni henya kai fidende ifira o godu wanin tain virusi wan akabakteria ajesun dawan angaman tanati virus mondu afunju wanni godan akaini dafe olin olin horre deli tane ya chase dafe ka no olin horre godu sambire dabrummo qamni kenya garte virusi umattu qama fi qamaatu jabate ifirra ittise ifirra dork doctor ismaile akka sadarka dunya tama namone dukuba kanan qabaman gara milena tokko folakka jalatti siqa jira namoonni kuma torbaatama jala dhiyaatan ammoo lubbuun akka darbaniidha. Akkasumas ammoo namoonni dhukkuba kanarraa dandamatan yookaan baraaraman gara 200,000 walakkaa ol dabraara. Namoonni 200,000 walakkaa ol darbu kun haala kamiin irraa baraaramanii akkamitti fayyuu danda'an? Fakkeenyaafi dhukkubichi kun talaallii hin qabu, dawaas hin qabu, ogummaas hin saayintistoonni hin arganne. Akkamiin namoonni kun irraa dandamachuu danda'an? Dukumni kuni dhugaa dawaan qabu talaalliin qabu dawaa isa itti wal'aanallee hin qabu garuutu immoo biyyoonni ammaan tana keessa dhukumni kun seenaa jiru biyyoota jiruu wayyaa qaban ka wal'aansallee wal'aansa dandamoota qabu qaban seenaa jira tanaabecha gartee ummata gargaaraniiti jechuudha. Dhukumni kun gargaarsaani malee dawaan qabu qaamni ifirraa ittisa qaama sanii gargaaranii jechuun waan gargaaranii hedduu waan qabaniif dandamoonni jiraatu danda'e jechuudha. Karaa kaaniin ummanni kun namni gartee dhukkuba kanaan dafee gaagaamu nama qaamni isaa duraanuu xiqqoolee isaatu rakkina qabu kanaatu gaagaamarra dafee bo'a. Namoonni qabaman akka hiree ta'ee lakkoofsi namaa aguu laallu gaa biyyoota hunduma keessattuu namni qaamaan fayyaa qabu urmiin isaanii gama dardarummaa jiru heddumminaan waan jiru jecha kanaatiitu gama fayyaadhaa deema. Irra guddoon ammoo wanni waan kana amma xiqqoollee taatu hanga namni akka irraa baraaramoonni godhe jarjarallee itti taatu ummanni kun xiqqoo dandamoota qabanii jechuuf gargaaruu danda'anii. Tanumaatu isaan gargaara jechuun numa danda'amaa jechuudha. Hanuma akkasii immoo haalamma addunyaa keessa jirtu wajjin namni dilana dhumuun
جرجر وان ساعات في ملئ سلا نو تهو نرن توري يجولا يوم ملا اللي بي جرمان كيسا تردك كارا نمني دوي نمني قبا ميفي نما دوي اول مدي قبا لين عالم برسانتايلين بي جرمان تردك كارا ماليف هاخيمان دنديتي نسان قبا الدنيا برا كيسا تي إر جبورا تهو اگر سيسا يجولا مو إر قبعو تهو اگر سيسا تنا gama biyya keenyatti Dr. Ismaeel gama biyya keenyatti too deebine hoo manni yookaan biyyoonni guddatanu kunoo haala kanaan sarbamaa jiru miidhamaa jiru dararamaa jiru dhukkuba kanaan kan sarbaman keenya kan nyaatee buluuyyuu waan hin qabneef akkamitti irraa baraaramuun danda'ama tarii dawaanis akka gahatti biyyoota alaa kanatti waan hin jirre waan ta'eef keenya karaan tokkichi uummanni keenya irraa dandamoota harkatu danda'u dhukkuba kana if eewoluu qofa eeggatuu qofaaniif dandamuu danda'a malee wallaansi ummata keenya ni dandamachiisa wanni jennu inuma jiraatu hin danda'u inuma yaaduun qabu manni biyya teenya maaliif dandeettiin namni dhukkubni kun oguu nama qabe wanni inni godhurraa sibtamoota gartee laayidaa nama kaasuu mataa nama dhukkubsuu wanni kana kanaa sun waan laaftudha ammoo dhaqeeti somba dhaqee sombatti bishaan yaasee sombi kun akka cufamu godha. Lensi qaama namaa irraa cufamaa jechuudha. Lensi qaama namaa irraa cufamnaan total body organ shutdown waan jedhamuu jira jechuudha. Qaamni kun qaama keessaa onneen kaleen maal maal kun hundi cufamti jechuudha. Kun cufamnaan ni du'e. Waan kanaan baraaran amma waan sombakkaanii qilleensa silaa gartee irraa cufamu san ittiin tolchan namni biyya teenyatti lakkoofsa dhibbaan lakkaa'ama. Biyya sanatti immoo kuma dhibbootaan lakkaa'ama namni hospitaalota keessan bayoon gartee ventileeshinii qilleensa bakka irraa irratti san qilleensa silaatti gargaaranii san kan dilana qabanii namni biyya sanattu duraa du'aa jira. Xaalee biyya xaaliyaan keessa duraa du'aa jira. Biyya teenyatti hireen namni keenya qabu dhukkuba kanarraa baqatu qofaa jechuudha. Irraa baqatu walirraa baqatu hanga danda'ametti waan kana jiruu xiyyattiin fakkii takka qaba. Taniin gartee anaa ijoolleedhaa bara torbaatamoota keessanaaf fakkaata gaafni sunii biyya teenya koreeraa seenu dhukkubni koreeraa akka ajaa'ibaatti ganda gatuu eegale. Kanaa abbaan kiyya maal godhee rabbi mataa godhu abbaan kiyya lubbuun jiru uummataan namni fuudhee bulcha galche bulchaa loonii biratti warra faamilii guutuu warra luuccoo jedhanii ganda luuccoo san fuudhee faamilii bulcha galche. Ganda keessaa gabbaanii guyyaa nama awwaalaa oolan faamilii tokko fa'aa keessaa namni saddeeffaa du'a guyyaatti. Kana uummata kanaan shuumoo nyaatina shuumoo kaffaaraa gunni awwaalguu nama awwaalan shuumoo kaffaaraadhaa saanatti maali qalbishee qabanii namni harkaan hammaaree kan walirra deeme. Kana dhagaa inni raadiyoon gaafa raadiyoonni harar kun yookiin eegalee. Uummata gorsa ture akkaataatti koleeraa fi raayikan koleeraan alhaamatti nama gataa ture naannoo sanii yeroo sanii shuumoon kaffaaraa hin nyaatinaa jeen jechuun mataan maali jaani nama kaffaaraati ya nyaate jeeti namni du'e sun isin yaama jala deemtanii jala duutanii jeeti uummataan shuumoo tanaa isin dabarsee jechuu dhiiseeti akkas jechuun itti himaa jechuudha kan namni sodaatee shuumoo san dhiisu maaliif shuumoo tan harkaan hammaarii nama kennanii koleeraan nama kaan irraa kaan dabre jechuudha. Tanaaf jecha shuumoo san namni nama awwaalaniituma kan caayaatti illee hin deemne fuudhanii gaara kan inni bulchan baqatan. Gandi keenya toosaa illee akkuma jiru faamiliin guutuun naga bahee dhukkuba sanirraa. Uummanni naannoo san jiru akkuma jiru dhumee jechuudha. Tanaaf gartee namni uummanni keenya hireen inni qabu eeggatuma qofa eeggatuun akkana waaftu hojiiniin arkee jechuudha waan san keessatti yeroo sanitti faamiliin keenya guututti akkuma jiru naga bahe. Naga bahee uummanni nuu maal jedha warra luuccoo duutiin feetu hanga jaanta akka gahanii jechuudha. Tanaaf jecha gartee eeggatuun karaa tokkicha uummanni keenya qabu jechuudha. Ammoo eeggatuudhaaf rakkinni uummanni keenya qabu maali? Walit dhufuu uumaadhaan qabnaa. Ibin daboollee wajjii hojjataa walitti dhiyaatee wajjii hojjataa qorii takka nyaataa wajjii dhugaa. Wanni kun waan sanii nama dabra. Takka namni yoonii gartee qufa'e. Qufaanii nama dabra. Qufaan waan gartee
kufa kaisa facau sani nama dabra wogu kufa imasani wala farra wan gerte namni harkantu tukurra buuse sani nama dabra illeensa kaisa langa tokkoni ta awanni gerte kufa ta kaatti mattuhun illeensa kaisa leni ta aichu tanabecha adda fagatun naanno namni toli qabamurra fagatun wan takka wajji dugu dabu wajji ori takka wajji nyaatu dabu namni yo dukkubsa nama dukkubsa temma hanga dandeme tilagatu dukkumni kun wanni ga dukkuba bidarra garagarum mankabu namni yo gu dukkubsate gu dukkuba hanqaba me dukkubsa suharatti nagartu zoratti nagare nama dabarsaayechu tanaf ammaluti heera laboratori te amata heddu nama laboratori khaysa hojjedetti wanni nim barade guddo mali nama dukkubsata sibira rufe cufawu akuma nama dhukkuba qabutti tajaajili jaayechu tanaabecha ummanillee namuma fedheehu abbuma fedheehu ta'u namni kun dhukkuba kana ifirraa qaba anilleen qabaatu hin danda'a namatti hin dabarsuu danda'a jechanii jaanii hubatu namni biraasis akkamat dhukkuba qabaana dabarsuu danda'a jaanii wal hubatanii wal eeggatuudhaani irraa nagamuu danda'an haakamni humaa namaa keessaa ummata biyya teenyaatti haakamni humaa godhuuf hin danda'u jechuudha wanni isaan godhaniif hedduu xiqqaadha haakamni wanni inni godhuu danda'u barsiisuu qofa warri ogeeyyonni fayyaadha wanni isaan dalagan guddoon dawaa ifiifuu hin danda'an jechuudha mataa isaaniitu hin danda'an tanaaf jecha wanni isaan godhuu danda'an guddoon eeggatuma qofaa jechuudha tanaaf eeggatuun karaa tokkicha ummanni keenya ifiin dandamuu danda'u wanni takkittiin ummata keenya biratti rakkinni guddaan jiru arra keessatti keessaa waan amma guutiin arma taa'ee yaadu ummata keessaa ummata naannoo keenyaa amma baha oromiyaa fa'aa guun laale qabeenya isaanii dur lafa gurguddoo qaban dachii qotatanii midhaan boolla galchanii midhaan gootara galchanii qaban arra ammoo midhaan san hunda dhiisaniiti kaash kiroppi jijjiiratanii jechuudha dachiin isaanii jimarra oomishan. Jimaan namni ifiifuu rakkina keessa jira jimaan namni ifiifuu rakkina keessa jira jimaan qabu magaalaan addunyaa hundi cufamtee jirti tanaafuu jimaan hin gurguramu jimaa nyaataaf hin qabanii wanni isaan miidhuu taa'u qoonqoodhaa jechuudha tanaaf dhukkuba kana ta duraa eeggatuudha talammada ammaas dhukkuba san daran ammaas eega dhukkubni kun waan gartee silaa dhukkuba kana lagatuudhaaf isaan ittiin if gargaaruu qaban. Tarkaa badduu jiraataa jechuudha. Tanaaf waan kanaaf mootummaas ta'ee namni qabeenya qabu midhaan hanga danda'ametti naannoo sanii bitanii qopheessuun ummanni miidhama dhukkubaa daran beelaan akka hin dhumne deebi'emmaas waan sanfaatti qopheessuun hedduu barbaachisaadha jechuudha. Waan kana keessatti jiruu xiyyarraa waliin arga hedduun dhukkubni yogguu bu'ee. Dhukkuba booda waan dhufuutu gaagama gurguddaa qaba. Gaafa tokko biyya Sumaaleetti ani dhukkuba koleeraa kana kan uummata fixu warra UN'tti wajji hojjate. Achitti guyyatti nama humaan lakkaa'amuutu dhukkuba koleeraa kanaan du'a ture. Oguu namni du'u haadhaa fi abbaan ilmaan qabatanii biyya san dhufanii haatiin du'uuti abbaan ilmoo baatii shanii baatii jahaa takka dhalattee baatii takkaaf abbaan. Qabatee kan dhufaa haatu hin beekne ijoollee irra fincaan danda'ee bara hin qabne irratti dhugaatu kana qabatee deemaan kanaan arkee jechuudha. Haati irraa duuteeti abbaan akkasitti deemaan abbaan irraa du'ee haati kophaa ilmaan sadii afuriin kophaa sii deemti kan nama waan akka miidhaa eegee dhukkubni sun nama dhufe booda waan nama mudatu jechuudha. Ijoollee haadha abbaallee irraa du'anii magaalaa keessa ijoolleen amata afurii shanii amma kudhanii gadii magaalaa keessa abbaan beeytu bakka tanaan dhufeen beeytu. Maqaa isillee himatu hin beeknu magaalaa keessa istiriit shiildiran yaanii biyya Sumaalee keessatti lafarra magaalaa keessa yaatuun arka jechuudha ijoollee teenya nama keenya tan haadha abbaan irraa dhuuman tanaaf jecha gartee gaagamni dhukkubni nama jeesee qofaa miti dhukkuba saniin booda waan dhufaati rakkinni hamaan uummata keenya mudatu danda'u tanaaf jecha uummanni keenya wanni inni godhuu qabu tanaaf qophaa'u irra jiraataa jechuudha duraati. Dhukkuba kana hanga danda'ametti karaa akkamiin nama dabra dhukkubni kun takka ta duraati namaa walitti dhiyaatanii wajjin tajaajila jiruudhaa qabaatu san hanga danda'anitti eeggatu namni
anis dukuban qabana matin dabarsa dandu behu namni le dukuba qabana dabarsa be khani adda adda egatu do namni ana qabame arkamanammo hanga dandani namalagatu afaniti wa namni fot khadubartitis ka fota ofade den fota mata maratu imama dirtini yo imama qabat imama afani maratu hanga dandeti waatu qani afani iftu dabu harka fitin waatu qani afani iftu dabu amma harka dikar dajan umman khayne bishanu inqabu samuna inqabu wandi dikatu ninjirt yo akabira dadabam de barbare harka fiti baka fulantu harkina ma fula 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 reba harkina ma gudakallio fula tuqura ozo ifunqaba banne tuqaramni tani becha garte harka ifi kana fula ra hanga dandame tegu afani bunyan ra egatun eddu barbaachi saada tara wanita kahanin garte jiru biyesani tanin kees dura rawani arke tanin nama kenyo zon bira jira de gorso wan kanneni yechu hanga dandametti dukuba hana egatu rat tiyefatu ragari da walan sabar badura doctor usmail doctor usmail baye dantain adunya tan khaysa garre jo khaysa jiru tan khaysa garre yechu erga gari da umani kenya kambiye kesa ka gari takobatu sabdi qamna dam safer ga gari da ega yero kesani fuddu tariti uduranis udurafis walitti debina radebudan scientist laboratory tawdan sintajajila jirtani ega akka faratlalli dukuba kana raantan asuma rabbisini kadanna sinayonni akka raantani umata tajajiltani sabdi qaba ulfa daga galato ma yero kesan arsa kana kafaltani ummata kenya ste gutu adunya ti ferga kana dabarso kesani galatoma tole bayada isini si jabada rabbi fufan furguge mataga qabatani bira dabran jani mataga qabatani bira dabru ratti yoni tiye fatangari dan ja ummata khenyani isini si jabada bayada guyuma guyadan hanga dandametti ramsa dabarsatani fi ummani khenya ka furguge tan bira dabru goruda dukumni hunni dabra dabre agare ero edduda yo fagaati ama tokko fi kana fa turu danda hangas kaysatte hanga akammi damne ifada qabu hinjo manne khenya waya da sinis tole ga doktore yakuma qoranno gege ulfada ega dawato ta kenya biya america ti scientist laboratory kantan doktor usmail umar hojin marin tasibne kana sinis no hordofo kesanim galatoma radebudan ufega rabbisna ego unda kenya rabbi ego bala hama kana jalares rabbinu abasu echam galatoma horabulo